예수 그리스도스 고프타라 나간 고프타케 예수 그리스도스 운데 마케스네 오지나타우 사그레 와카이요 카니랄루 원겔 마테오스 보콜나샨 라코사토 코모크로토 코티 이니랄라 예수스 나모타 바예 산아르게 가라 톨베 erga inni taa'esi bartoonni isaa gara isaatti walitti qabamanii in barsiisu immoo inni barsiisummaa kanaani afaansaa saaqqatee karaa afuratti yesoota warra ta'anii hagammadanii mootummaa waaqaa kan isaaniiti warri garaa isaanii gaddan hagammadanii isaan jajjabinan argatu jedhe warri garraamina gammadanii isaan biyyasa abdachiifame in argatu warri waan qajeelaa akka midhaanii beelaanii akka bishaanitti eebotan hagammadan isaanii geessifachuuf jiru warri namaaf ho'an hagammadan isaan ho'an argatu warri yaanni garaa isaanii qullaa hagammadan isaan waaqayyoo in argu warri nagaa buusan hagammadan isaan ijoollee waaqayyoon jedhamu warri qajeelummaadhaaf jedhanii hariyataman hagammadan mootummaan waaqaa kan isaaniiti anaaf jedhanii namoonni yommuu isin arrabsanii yommuu isinitti hariyatanii sobaan waan hundumaa yommuu isin irratti dudubbatanis gammadaa isaan raajota warra isaan duraa akkasuma hariyachaa turan egaa yeroo hundumaa gammadaa ilchaa waaqa irratti gatiin keessan guddaan ta'a isaaniin jedhee ameen. Ya waqayyo galanni furfun guddaan sifata'u sagalee kee kana nutti dubbadhu hiika sagalee kee nutti barsiisi hunduma keenya nu barsiisi maqaa yesuusiin warri sagalee yeroo kana dhaggeeffatan hafayyanii sagalee kee ergii isaan fayyisate seenaa namootaa jijjiirate maqaa yesuus kiristoosiin laphee namaa tuqate laphee namaa gadi fageenya isa ta'e tuqate laphee namaa ilaalate seenaa namootaa jijjiirate dhugaatti yaa waaqayyo sagalee kee dhagaanii akka isaan fayyan sagalee kee dhagaanii jireenya bara baraa akka isaan argatan si kadhanna yaa waaqayyo dinqii kee hojjedhate ulfinni kee duwwaana mul'atu ulfinni kee warra argan kana keessatti mul'atu warri dhaggeeffatan ulfina kee argani gurri isaanii waan gaarii haa dhaga'u iji isaanii waan gaarii haa ilaalu waan haaraa hojjedhate maqaa yesuus kiristoosiin isa ta'ee hin beenne haa ta'u inni raawwatamee hin beenne jireenya isaanii keessatti waan gaariin haa raawwatamu inni xumuramiin hin jiru waan gaariin maqaa yesuusiin jireenya isaanii keessatti xumuramuu eegalu waan haaraa hojjedhati waan dinqisiisaa hojjedhati walankaaga jireenya isaanii dhaabadhati hirruu jireenya isaanii dhaabadhati dukkana isaanii kan ibsu gidiraa isaanii irratti kan gargaaru bubbee isaanii irra jiru kan abboomu sagaleen kee maqaa yesuusiin argamu sagalee kee ergi sagalee kee dhageessisi maqaa yesuus kiristoos sagalee misiraachuu dhagaani sabni dukkana keessa ifa guddaa arge akkuma jedhame ifa guddaa argani ifa dinqisiisaa argani waan haaraa hojjedhati waan dinqisiisaa hojjedhu waan kana gootuuf bara baraan galatoomi maqaa yesuus kiristoositti ameen. Warra seenaa irratti waaqayyo isin eebbisu gooftaa yesuus kiristoos ayyaanni gooftaa yesuus kiristoos hunduma keessanii wajjin haa ta'u yesuus kiristoos gooftaadha. Iyyesuus kiristoos hangafa nagaa inni ta'e Iyyesuus hunduma keenyaa wajjin haa ta'u. Ameen. Hangafa nagaa. Haleluuyaa. Asirratti maal jedhaa? Wangeela Maatewos boqonnaa 5 irratti Iyyesuus namoota baay'ee ergeedha. Yeroo hundumaa gooftaa Iyyesuus kiristoos yeroo namoota baay'ee argu isaafi waanta waamameef waanta ta'eef hin jaallata namoota baay'ee argee bukkeeti hin deebi'u jechuudha namoota baay'ee argee ergaa qaba waaqayyo gooftaa yesuus kiristoos maaliif silumaa namootaaf dhufe waanta ta'eef dhala namaa waanta dhufeef namoota baay'ee argee gaara irratti ol ba'eedha maaliif gaara irratti ol ba'ee namni baay'ee akka isaan dhagaaniif jedheeti sagalee waaqayyo isatti dubbifamu qaba gaara irratti ol ba'uu qaba jechuudha sagalee waaqayyo goola keessatti miti sagalee waaqayyoo labsamuu qabammayyoo jechuudha waan ooltu koo irratti
Churchin biyya churchin gara gara mal goru lafa waan ol koorratti godhachuu fannoon tokko Rio de Janeiro irratti illee fannoo gooftaa Yesuus Kiristoos mul'ata akkatti naannee Rio de Janeiro irratti kan mul'atu akkuma kana sagalee Waaqayyoo mul'achuu qabachuu lafa mul'atutti gaara irratti achuu kooti gaarri gaara caalu sagalee Waaqayyooti ulfinni ulfina caalu ulfina Waaqayyoota jechuudha Waaqayyoof galanna ta'u. Ulfinni ulfina caalu sagalee Waaqayyoota jechuudha. Gaarri gaarra caalu ulfina Waaqayyooti. Waaqayyoof galanna ta'u. Waan ulfaata waan ol kaa irratti jechuudha. Maaliif sagalee Waaqayyoo wanta ol kaa irratti dubbatamuu qaba jechuudha. Kanaaf jedhee Gooftaan Kiristoos itti dubbate egaa kedhe. Karaa afuratti yesoota warra ta'anii haa gammadanii jedhe. Mootummaan Waaqaa kan isaaniiti jedhe. Karaa afuratti yesoota warra ta'anii haa gammadanii jedhe. Waa mana waaqayyoo keessa taa'anii iyyeessota warra taa'an haa gammadaniidha. Faallaa dubbata jechuudha Gooftaan Yesuus Kiristoos. Yeroo hundumaa Gooftaan Yesuus Kiristoos iyyeessa bukkeen darbu jechuudha. Hafuuratti warra iyyeessa taa'an waaqayyoo maal godhaa? Badhaadhaa godha jechuudha. Isaanii iyyeessa ta'ee bukkeen darbu jechuudha. Isaaniin barbaachisan jedhee bukkeen darbu. Yeroo hundumaa waaqayyoo jireenya namaa keessatti waan gaarii hojjechuuf waan faallaa hojjeta jechuudha. Karaa fuuratti iyyeessota warri ta'anii haa gammadanidha. Maaliif jedhee mootummaan waaqaa kan isaaniiti jedhe. Gooftaan Yesuus Kiristoos maal dhufe beektu warra masiriitti warra cubbamootaaf jedhee dhufe warra qulqullootaaf jedhee dhufe miti. Warra dhukkuba isaaniif qoricha qabaniif dhufe miti. Warra dhukkuba isaaniif qoricha hin qabneef dhufe. Cubbamoota waamuu dhufe. Kanaaf jedhee sagaleen kun maal jedhee. Karaa warra hafuuratti iyyeessota warra ta'an haa gammadaniidha. Hafuuratti iyyeessota warra ta'an ammayyuu haa gammadan. Ammoo Gooftaan Yesuus Kiristoos isaan waamaa jira. Yeroo baay'ee warra hafuuratti iyyeessota ta'an namni hin barbaadu. Garuu iyyeessustu barbaada. Iyyeessus mee nama hin tuffatu. Kun garuu warra hafuuratti iyyeessota ta'an itti siqu hin barbaadu. Nu adii hojjennee sodaan. Garuu Gooftaan Yesuus Kiristoos maal godhe? Warra hafuuratti. Iyyeessa ta'anii maal jedhee mootummaa waaqayyoo kan keessaniidha. Warra afuuratti iyyeessa ta'aniif isa jalqabaattu maaliif Gooftaan Yesuus Kiristoos dhufee waamichi inni jalqabamaa inni afuuratti maaliif biyyi lafa afuuratti iyyeessa waanta ta'eef. Sirumaayyuu waamichi Gooftaan Yesuus Kiristoos biyya lafaatti maaliif namni dhala namaa maaliif afuuratti iyyeessa waanta ta'eef. Afuuratti warra duwwaa ta'an. Afuuratti warra iyyeessa ta'an waamuu dhufe Gooftaan Yesuus Kiristoos. Mootummaa Waaqayyoo kan isaanii ta'e. Gammadaa'edha. Gammadaa'edha. Arras afuuratti iyyeessa warra taatan gammadaa. Gammadaa mootummaa Waaqayyoo kan keessan. Mootummaa Waaqayyoo kan keessan. Haleluuyaa. Mootummaa Waaqayyoo kan keessan Yesuus Kiristoos Gooftaadha. Haleluuyaa. Warri garaa isaanii gaddan haa gammadanidha. Faallama dubbatam Gooftaan Yesuus Kiristoos. Warri garaan keessa garaan isaanii gaddan haa gammadanidha. Isaan jajjabina hin argatuedha. Warri gadda qabdan immoo jajjabina argattuedha. Gammadaa'edha. Warri garaan keessan gadditan gammadaa'edha. Haaleluuyaa. Gammadaa'edha. Arras warri gadditan gammadaa. Wangeela Yohaannis keessatti Gooftaan Yesuus Kiristoos maal jedhee dubbate isin hin boossuedha isin hin wawwaattuedha hin boossuedha akka nama du'e jechuudha boo'icha kan keessaniidha warri biyya lafaa garuu hin kolfuedha garuu edhe kolfi isaanii bormaanitti jijjirama edhe gaddatti jijjiramaa edhe kan keessan immoo edhe gaddi keessanii gammachuutti jijjiramuuf jiraa edhe. Akkuma dhee ilmi yeroo dubartiin deehu dhawuuf jettu ciniinsuun ishee baay'ee cima. Erga deessee booddee garuu hin raanfatti maaliif biyya lafaatti waan haaraa waanta dhufeef mucaa waan dhufeef maalta hin gammadde. Dhiphina ishee jiraa hin raanfatte jechuudha. Akkuma kana Gooftaan Yesuus Kiristoos yeroo nu mil'atu dhiphina keenya kan nu hin raanfachiisu hojjeta jechuudha Waaqayyo. Gadda keessan Waaqayyoo gammachuutti jijjiira. Akkuma kana jechuudha. Dhiphina keessan
seenaa isaa beektu malee hin irraanfattachuudha. Akkuma wanta sana keessa godhu Waaqayyo dhiphina keessan isin irraanfachiisa. Waaqayyo saba Waaqayyo maal godhaa? Saba Waaqayyo hin irraanfatu. Saba isaa hin irraanfatu Waaqayyo. Maal godhaa? Dhiphina isaa akka hin irraanfatu godha. Arras Waaqayyo dhiphina kee akka hin irraanfattu godha. Haalleluuyaa. Akka fedha Waaqayyoof akka akeeka Waaqayyootti warri gadda keessa jirtan gammadaa. Waaqayyo gadda keessan gammachuutti jijjiruuf jiraoo? Gaddi kee gammachuutti hin jijjiramu. Maaliifii akeeka Waaqayyoo fi yaada Waaqayyoo keessatti gaddi sitti dhufe wanta ta'eef gadda kee Waaqayyoo hin jajjabeessa. Warri immoo haala biraan yaada Waaqayyoo keessa itoo hin jiraatin kan gammaddan cubbuutti warri gammaddan immoo isin immoo isiniif immoo gaddattaa jechuudha. Boo'ichaaf ilkaan qaruuttaa jechuudha. Kanaaf akka fedha Waaqayyoo jaalala Waaqayyootti warri gadditan gammadaa. Isiniif immoo gammachuu guddaattaa. Haalleluuyaa. Warri waan qajeelaa akka midhaanii warri garraaminedha. Warri garaa isaanii gaddanii agammadan isaan jajjabanii hin argatu. Warri garraamin agammadaniin isaan biyya isa abdachiifame hin argatuedha. Warri garraamin. Garraamotaaf isin garraamota hin jaallata Waaqayyo. Habshaalota hin jaallatu Waaqayyo. Garraamota barbaada jechuudha. Maal jedhee isinii warri ba'aan isinitti ulfaate jedhe. Isin warri ba'aan isinitti ulfaate gara koo kottaa jedhe. Isin warri ba'aan isinitti ulfaate gara koo kottaa. Anis isin hin boqochiisaa jedhe. Ani dhee garraamidha jedhe. Laphee kotti isa jedhe. An garraamidha jedhe. Kan godoof deebisedha si jedhe. An garraamidha jedhe. Gooftaa Yesuus Kiristoos irraa maal baranna beektu? Garraamummaa. Namni Waaqayyoo maal ta'uu qabaa? Garraamii. Namoonni jabbii namaan jechuu danda'u. Namoonni olaa namaan jechuu danda'u. Garuu namni Waaqayyoo garraamiidha. Gowwaa miti. Garraamummaan mana Waaqayyoo keessatti kan barbaachisudha. Endaa'uma isa barbaachisudha. Namni mana Waaqayyoo keessa jiraatu. Fakkeenyi keenya inni jalqabaaf inni dhumaa gooftaa Yesuus Kiristoos inni maal ture garraamii isa Kiristoos Yesuus qabaate laphee isaa qabaadhaa jedha garaa Kiristoos Yesuus qabaachuun nurra jira jechuudha. Haalleluuyaa. Garraamummaan nu barbaachisa. Namni Waaqayyoo tajaajilaa Waaqayyoo namni mana Waaqayyoo keessa jiru garraamii ta'uu qaba. Haalleluuyaa. Warri garraamii na gammadanii. Isaan biyyaaf dachiifame maal argatu? Hin argatu jedha. Isaan biyyaaf dachiifame hin argatu jedha. Jireenya barbaraa duwwaa miti. Biyyaaf dachiifame hin argatu jedha. Haalleluuyaa. Waan Waaqayyo isaanitti dubbate hin dhaalu jedha. Warri kam? Warra fishaalamu warra garraami? Warra garraami. Haalleluuyaa. Warri waan qajeelaa akka midhaanii beela'an akka bishaanii dheebotan isaa gammadanii jedha. Qajeelummaan waan dhugaa kan ta'e jechuudha. Amma biyya lafaa keessa qajeelummaan hin jiru. Waldoota kiristaanaa keessa qajeelummaan hin jiru. Garuu warri akka bishaanii dheebotan jedha. Akka buddeenii warri qajeelummaa dheebotan warri beelaan jedha. Isaan maal haa gammadaniidha. Maaliif quufuuf jirudha. Lakka qajeelummaa namni dheebochuu qaba jechuudha. Qajeelummaan akka maalitti yaadamuu qaba? Akka bishaanii dheebochuun nu barbaachisa jechuudha. Qajeelummaan quufuu yoo barbaaddan akka sagalee Waaqayyootti quufuu yoo barbaaddan akka biddeenii beela'u akka bishaanii immoo dheebochuun barbaachisa jechuudha. Yoo dheebonne malee waa'ee hafuuraa arguu hin dandeenyu. Waa'ee hafuuraa jireenya keenya keessatti arguudhaa fi dheebochuun barbaachisaadha. Warra akkasii haa gammadan jedha. Isaan geessifachuuf jirudha. Haalleluuyaa. Warri namaaf ho'an agammadan isaan ho'an argatu jedha. Warri namaaf ho'an arra Waaqayyoon namaaf ho'an hin jiru. Akka namaaf ho'an yoo barbaana Waaqayyo. Warri namaaf ho'an agammadan hin jedhe. Ho'an argatu jedha. Namaaf ho'uu qabna.
hunnama hoonu isuma beenu duwaa miti nama akka bifa waaqayyootti uumame hundumaaf ho'u qabna jechuudha. Nama garaagara akka baafnu sagalee waaqayyoo nutti hin dubbannu nama hundumaaf ho'u qabna jechuudha. Isa tokko fuulatti agarsiifne, isa tokko immoo dugdatti agarsiisuu fi waaqayyo nu waamne, waaqa nu gargaaru. Namni gaa warri yaanni garaa isaanii qullaa haa gammadan jedha, isaan waaqayyo hin argu'edha. Yaanni garaa isaanii daawwiti yeroo hundumaa maal kadhata ture? Yaadi garaa isaatii laphee qulqullaa naa'omii jedha. Laphee qulqullaa ijoollee dhiiraa saddeet keessaa daawwiti isa tokko ture. Waaqayyo namoota baay'ee tarree galee ture. Waaqayyo kichi keessaa garuu kan akka laphee kootii, kan akka yaada kootii jedhee daawwitiin filate. Daawwitiin waaqayyo laphee isaa jaallateera. Maaliif yeroo hundumaa laphee isaa qulqulleessuu barbaada? Yaanni garaa isaa qullaa'uu barbaada. Yaanni garaa daawwit yeroo hundumaa maal ture? Qullaa'aa ture. Laphee qulqullaa naa'omii jedha yeroo hundumaa. Kadhannaan isaa maali? Kadhannaan daawwitii namni kaanii namoosisiyeedha. Namni kaanii biddeenna nyaachisiyeedha. Namni kaan kadhannaa garaagaraa dubbata. Garuu daawwit maa inni kadhannaan isaanii jalqabaa? Laphee qulqullaa naa'omiidha. Kunis laphee qulqullaa kan uumuuf waaqayyoon kadhachuun barbaachisaadha. Waa'ee lapheen edaa qulqullaa'u qabachuudha. Waan hundumaa gararraa lapheen qulqullaa'u wanti waaqayyootti tolu laphee qulqullina jechuudha. Kanaaf daawwitii bara jireenya isaa yaada waaqayyoo tajaajilee boqotee jedha. Namoonni lapheen isaanii qulqulluu ta'anii bara jireenya isaanii hundumaa waaqayyoon akka fedhasaaf jaalala isaa tajaajilanii hin boqotu. Waaqayyo bukkeeti immoo gatii guddaatu isaanii eeggatachuudha. Waaqayyoof galanna ta'u. Laphee qulqullaa hafuura keessa narraa hin fudhatin jedhe. Hafuurri waaqayyo namarraa deemuu hin qabachuudha. Hafuurri waaqayyo nama keessa hin jiru taanaan namni maayini bishaan gaanii keessa hin jirre jechuudha. Yookiin immoo gaagura dammi keessa hin jirre jechuudha. Waaqayyo nama gargaaru. Hafuura keessa narraa hin fudhatinii jedhe. Yeroo hundumaa kadhata jechuudha. Hafuura keessa narraa hin fudhatinidha. Waan hundumaa narraa deemnaan hafuurri kee narraa hin fudhatamin jedhe. Hafuura kee narraa hin fudhatin jedhe. Waan hin fedhe hafu hafuura kee narraa hin fudhatin jedhe. Laphee qulqullaa naa'omiidha. Laphee qulqullaaf kan mijatu immoo hafuura qulqulluu. Hafuura qulqulluu immoo narraa hin fudhatin jedhe. Hafuura keessa narraa hin fudhatin jedhe. Anduwaa ta'uu hin barbaadu, qullaa ta'uu hin barbaadu jedhe. Haalleluuyaa. Laphee qulqullummaa nurraa barbaachisa jechuudha. Warri nagaa buusan gammadanidha. Isaan ijoollee waaqayyoon jedhamu. Warri nagaa buusan, warri araara buusan maalini? Isaan ijoollee waaqayyoon jedhamu. Ijoollee waaqayyoo. Achi keessatti isaa waa'ee laphee qulqullaa keessatti maalini? Namni lapheen isaanii qulqulluu ta'e waaqayyoo hin argu jechuudha. Tulluun isaan dura hin jiru jechuudha. Namoonni akkasii waaqayyoo hin argu jechuudha. Namoonni akkasii waldaa keessa baay'annaan maalini? Sirriitti waaqayyoo hin argu jechuudha. Daangaan tokko hin jiru jechuudha. Warri lapheen isaanii qulqulluu ta'an, warri yaada isaanii qulqulluu warri ta'an, yaadi garaa isaanii qulqulluu warra ta'e maal ta'u? Yeroo hundumaa waaqayyoo isaanitti golgaa hin ta'u jechuudha. Isaanii waaqayyoo gidduun golgaan hin jiru. Yeroo hundumaa waaqayyoon hin argu. Laphee qulqullaa warri qaban yeroo hundumaa waan kan isaan argan waaqayyoodha. Waaqayyo isaanitti mul'ata. Waaqayyoof galanna ta'u. Warri namaaf warri nagaa buusan gammadan isaan ijoollee waaqayyoon jedhamu. Nagaa buusan. Ijoollee waaqayyoo maaliin buusu? Waaniin beekamu nagaa buusuudhaan. Jeequu naatu hundaa nagaa buusu. Nagaa buusu. Lafa sirrii hin ta'in sirrii jennachuu hin ta'in nagaa buusu. Akkuma gooftaas nagaa buusu.
Nagafide fe goftas kesos nagabusu malifi isani jolle waqe jeramwe worqa jelumaf jerani ariyata mana gammadene motummo waqayyo kansanitet amen worqa jelumaf jerani ariyata manmo hagammadene malif jennan motummo waqayyo workan worakasitet amen qajelumaf jennan ariyata mtenennan yo ipnis nirajrateyu motummo waqayyo kan kessan amen motumman waqayyo enyu to kosan nirafrachu ndando motummo waqayyo kan kennu jarsali waldamiti motummo waqayyo kan kennu pastorimiti motummo waqayyo kan kennu namota wor biyela famiti motota biyela famiti motummo waqayyo kan kennu gofta Jesus Christos amen esa qulfi furtu fi furtu du'a fi kan sol qab gofta Jesus Christos esa tano ma kennachu gofta Jesus Christos modu gat faradachu anaf jerani namon yomusin arabsan jeda waqayo jerani arabsamun jir dogoro fitun da waqayo jertani iro arabsam tanen soban ugaro sin ratban gammara jere elelcha o jera amen namon elchisu elchar hallelujah jera amen hallelujah namon elchisu garu hallelujah jera amen elelcha era elelcho chudo rorepin nutrufu waqay buket elchu qamnachu gammada elelcha jere hallelujah malif jennane gatin kesan waqay buket guddare jere hallelujah amen jirenyi barabaras kan kesane gatin kesan waqay buket guddare jere amen hallelujah yesus kristos gofta amen amen tagin yesus kristos ibelnado pisada kasin waqay gennu ise amen goftan galata fratu amen ega garatto chulbayetu goftan ken yesus kristos si lallaba kasi lallabe chula amen lallaba kristos lallabe kesatti namota akkamiyarke goftan ken yesus kristos sarasna marga amen namni wani ne kesa jrubeka amen goftan ken yala pena marubisa rakina nama arka yaddo nama arka amen namni malka kesa kajru arka amen fayuma naga kana olver badi ger barbadi ti jarana tan bisa jere tun tanenu gara jara kana arke lape jara kana e bu jara kana be jara kana arge tutti dubata jara amen wanna sagale yero techu akabara ke nyaka sagale yero rani goftan ken yesus kristos si worra qajelma re botan akabshani ti kali qajelma belani akamin aniti isan kana arge chu kanavu gemachu langara gara tolbe worra kana tribachu jal qabe yechu da itti yatetu namota tribachu jal qabe worra gara namota tribachu jal qabe worra gara moti mal jede lafa isa abdechi famisan in al lafa in al bede lafa alu da namoni worri hamota ebite dogana torra gara moti worra gara min lafa in alu amen waqayef galan guddana taw amen dawit ille wanda galan dubata iro baye namota garrami amen waqayyo namo garrami uken abata amen garrami chumalida waqayyo bisaf garramida amen garrami chune urargame umqan de garramiyo waqayyo rar amen sobnisa goftan ke yesus kristos illegzena rawara iron rawara dajele manjede ani garramida amen garako kan garob debise dasede gadde debisura fi garramumani garma yurargama kristos irargama echu amen olof qabo tu oftoluma fargisisu wan injire argisisu maganeñu da kan setanati yes mali yon injire waqayyo qaba gudda bekada dendada kan ojinini ofkitesun qab kan buketo mulnisun qab tokkichumani guddara tokkichumani bekara echu kanafi setan yirounduma durgommi yada durgommi kessa namota galchuraf mali irounduma namon durgommi kessa gal durgommi jechuni namunun lamatani wal durgomu danda wanto kuratte chura figichatan wal durgomu danda u garun nikan setan ada mali da ati nama chalta ati kanada ol kaseti nama gaddar pachu barba goftan ken yesus kristos garu gajjalla da wuri wal namabasa yes makansa ebifa amen hawara kessa hude
Adol kar nama tesisa. Makan saul fil afrat. Awara jechu mal jechu da. Namoda tim namoda vingalu. Awara jechu chubu ge sa chula. Mhm. Kawari gudani, dara gudani, chubu da. Yes. Chubu na mana warari kena magur kulese Yesus Kristus. Esa nama tesisa. Mirga sa nama tesisa. Amen. Makan saul fil afrat. Amen. Namoni gava namni gadi bu'e gava namni yome gava namni wa to gogochu indadenye namatu fota namagata goftan ke Jesus Christos geru sagatama satufatama sahiyoma ismanu warra furati yesatani di maltraide gamorati jechatrochu arralle arra direnya avura ke sankangari bu'e namoni kan sibakatan namoni kan sin isan ate kofte ta konjeran inni kufen ka urega sagale wa kayoda goftan ke Jesus Christos sin jallata Amen. Lepas in kufta ni jirta ni terfes in ulkasa. Amen. Harka to korke to harka sin ulkasa. Harka nama kufi ulkasa danda harka waka yodu wada. Amen. Kanafi obolota ko harra sagale waka yora sagale akasiti. Amen. Gamada. Amen. Wange san jirta ni tanu gamada. Amen. Halat jirta ni tu gamada. Amen. Kankana jare waka yoda. Amen. Kankana jare Yesus Kristos ida. Amen. Kanafi gamachu kabada maali volka unsa tu jira. Gadi bubutu kesa jirtu. Kristos orti singkasa. Amen. Tu fitu jira goftane sin kabacha bela tu jira goftane sin kops amen e bunjira goftan e bu sin pasa amen kota gara ko ire gofta yesus or gara korban mo erin pasu amen kanavi gara yesus uvuni borifi iftani fi kam barabara di godida galani waka yo di fata namoni to ko toko abdi ro na make nulendo abdi ni waka yo kam barabara amen abdi barabara direnya barabara Amen. Kala ni waka yoti fata. Kan argameda bomu miti. Ariyata ma eden rajata bara riyu akuma kesan kana ariyata marra turani. Garu gatin kesa waka yobrat malo rajere guddara ini. Gatin kesa yana mota waka yo guddara. Amen. Waka yo jettani wor jibbam tan. Waka yo jettani wor ariyata man tan. Kesu matmati kesa worra namatokko yokin namla mata ani gara goftar ftani Matin ke sanggaru, worry, wakayon ini nargatin, goftan peratin jirani, isin jibu, isin tufacu dan dok. Garu wakayu bra ulfina gudda kaptu. Wakayu ija jalalan sini lala. Ismayu ini sini tiba kata ini sini peratan Kristus gerami. Amin. Garaja bota, garaja bina jala, jalina jala, gara gofta ke Yesus Kristus gerami kota. Amin. Yesus gerami dah. Amin. Garana matin jawab Yesus. Amin. Pila faro jadi tiga geraja bate coba mohon gerat jabatan ini aja sani. Cobu kenya nurafu jadi Yesus Kristus doa. Amin. Kang gofta kenya Yesus Kristus itu arkol timfrat ini aja kesati namun aja kesar katolfrat jallo ta coba mota. Yesus Kristus garu jallo ta coba mota fandiwa Amin. Yesus Kristus ille ini apa ni pamora ni berbahasa lola kase nama aja su. Jekum sa kasu ini nuvagat di pamoranin. Yesus Kristus garu sa jekum sa namarra kasu. Isa lola namarra kasu. Isa nagana malatu. Isa fuda ni fandi sanim. Yesus Kristus garu gafa sana warra idamani, warra jekamani, warra jekuyu, warra gara nagati viduyu, ew rajal kame barban gadar i pamoran jari. Itu mbegini ti sa Yesus Kristus. Uwe dubatan jachoda. Yesus Kristus warra mana ida kesa jira ni kulfe. Amen. Yesus Kristus si warra gataman, warra irramfatama yaret cura dufe. Amen. Harra yada nama ke sahur ibadan Yesus Kristus si yada ta. Amen. Nami na irrampati rajat kanjat tujerta. Goftan ke Yesus Kristus ini rampan. Amen. Ismayu wana tike sajir tunda sa ala ala jira. Amen. Warra gar ramu ta. Gemada jiri. Warri awrati yesa ta tan gemada jiri. Gesi facura av jirtu ere. Warri goftan ke Yesus Kristus ta mantani jirta ni. Jirenya gaumsa. Gudda kesa jirtu. Amen. Gamada. Amen. Yesus in warkab dan imo gamada. Amen. Kristus kamana kesa jiru gamada. Amen. Yesus Kristus gamacu kesa ni. Amen. Gamada gamana gamacu gudda kamna. Kay Yesus dob kenne jalala takumate nundu kanjerane jalala takumara. Nundu kanjirane gamada ingamana gamachu gudda gamna ay yesus nukene jalala tokumati
Undu kanjiane. Kanjaru lavana warvana duriti. Gemada firota ko ore Kristosin qabdan. Amen. Gemachun kesan qudana. Gemachun kesan kayeromiti kanderbu miti kambara barara. Kamotuma bara bara ambate singo gemachu Yesus Kristosi. Amen. Kanavi inni se tamantani jirtan inni se qabattani jirtan Yesus Kristos senille yases. Amen. Isumayu hala singesa jirtan istiri singesa jirtan hunde sa dubise kan simbra gaudandau Yesus Kristosi ilma waqayoti. Amen. Amanueli. Amanuel jechu ni kidisa waqayo no chinjira jechu. Amen. Kanavi waqayo seni wochinjira. Amen. Galani waqayo tifata. Amen. Sagale sa waqayo nu faebis. Amen. Uftagal ni sifata. Amen. Sagale kasinu latti. Gamadanu jette. Amen. Wanda kesa jirtani tiyu ari atama jirtani tiyu namni sobayo rugasin rattibayyu gamada jette. Amen. Namna tamtin soban ugan rattiba me gamad. Garuati gamada jette. Amen. Sindu waratin dani wanni kun duranu tay rajette. Rajata durani rattistayira. Ojjeto ta kodur dirba rattistayira. Amen. Gamachun kesa gatin kesa gudda qabdu. Amen. Waqayyo buketi jettel tirba. Amen. Dallansu aslafa kanarra gammachu kenya waqarra kanu ranfachisu yalu yadu qulqullota unduma hala kasi kara kasi dan kallalu maqagof ta Yesus Kristos in galgala kana kallalo me ato. Amen. Orra yawlo kana galgala ta evi maqa Yesus Kristos dinisani galgala kana sani ra kallalo me ato. Amen. Ordi yeron kun maguya ta evi dinisani guya kana maqa Yesus isani ra kallalo me ato. Amen. Waqayyo lalara gota jabar. Jere miya kachafa mejru gotum ma ketin lola jabau ta ketin ak idi ejolle ke worra lola majra lolifi. Amen. Bela a worra jiran e bota worra jiran e bu basi bela basi. Amen. Akkuma dubbi ketin dubbatte maqa Yesus Kristosin garramo ta biragay. Amen. Qajelo ta biragay. Amen. Uganke jalallike galgala kana kristanota afhala addan kani fefato. Amen. Fayyini hata uf. Amen. Hika urredaban hika argatan. Amen. Fayyini urredaban fayyina argatan. Amen. Ukkubsatani le urredaban kocha jirana fayyan. Amen. Dadabani dadabbi kesa kanjiran. Hiyuma afura kesa kanjiran. Hiyuma foni kesa kanjiran. Hambar bachisuf kanaban. Galgala kana maka Yesus Kristo hayyana ketin. Gargarsa ketin. Ebba ketin. Hagumfaman. Amen. Gargarsike. Egum sike maka Yesus Kristo fon kabesa hun dumagal galakana argat. Amen. Galani fulfini guddan sifata. Enne kana jibbu ekkam setan jinnin lafarrajru qulqullota rat lolakan kasu warwan gelabata wan gelalalaban kar rakisu kallalu lola dagrajala kan gashu maka Yesus Kristo sin lafajru tika warana miyato. Amen. Ijolleke warra lola jirajanan bilisumma warra daba wan gelabatani wan gelikum bilisanama basa warrab wangela batani bilsumaraban wangela lallabu jere bilsumaraban wangela dubachu fedani bilsumaraban lafajirani timaka Yesus Kristos in bilsumar gatan. Amen. Meskri bahadunias humnike isankana fakennamu. Amen. Ejjabina nakkan dubadu fakkalalabu nakata taire paudos harralallabarro rajran harrasagaleke dubachu rafi eddu addagrati ibama kanjiran jibbama kanjiran tuppatama kanjiran maqa gofta Yesus Kristo ariyata magara garake sakanjirani sekendi dakika kana kesa humna sibra argata. Amen. Humna ke kennifi. Amen. Jabina ta ifi gargar sa ta ifi. Amen. Qobammati isani wajjinta. Amen. Thela ta ani kanjiran garadruati isan gargar. Amen. Was kerepedia ukuba kesa kanjiran hafayyan. Amen. Hai gadda kesa kanjiran hagammadan. Amen. Kalani fulfini guddan sifata sagale kanu ebisi. Amen. Akka sagale inke jere kanatti jirachudaf qajelumma ebochudaf gramumma nagabusudan akka jirannuf hunda kenya kristano tagargari. Sagale kana kanu fidel fobode sagenya mo ebc ayana ke ketin weki ulfina safi galata sagaru dacha se fike fadat maka gofta ke Yesus Kristos jedi ti. Amen. Kasina ebc jalalli waqayyo abba ayani gofta ke Yesus Kristos tokumana frokulkullo amma yel kaymo marbarat frokullo tabjera hondo majina taw waqayyo sina ebcu waqo fro sagare ke nyet gara ke sina tadebcu waqo naga saf sini fakennu waqayyo biddatabin sindurabu. Amen. Waqayyo torban mocha sinifagot. Amen. Ammarumat amma biyelafat amma duma biyelafat. Amen.
Waqayyo sin duukaa ta'u. Ameen. Waaqayyo sin adursu. Ameen. Waaqayyo golgaa isiniif haa ta'u. Ameen. Waaqayyo sin dura deemu. Ameen. Waaqayyo sin dura deemee tulluu ajjijjisu. Ameen. Ameen. Sagantaa keenya xumuranneerra waaqayyo sin eebbisu. Ameen.